Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu hordoftoota Waaqjiraa Show. Baga jiraattanii yeroo dheeraa booda istuudiyoo keenya sirriitti deebineerra. Yeroo kaan zuumiidhaan namoota keessummaa isiniif dhiyeessaa ture. Har'aa istuudiyoo isa sirrii, isa bareedaa, isa qulqulluutti deebinee jirra. Baga nagaadhaan dhuftanii. Sagantaa Waaqjiraa Show har'aa irratti hiriyoota koo nama lamaan qabaddee dhiyaadhee jira. Har'aa kan nuti irratti haasofnu toopikii yookiin mata duree namni keenya kaan isaanii hin jaallanne kaan immoo jaallatanii waa'ee feminizimii irratti haasofna. Feminizimii yookiin immoo hiikaan isaa maal jechuu kan ta'e hin beeknu. Isarratti walii jiriin haasofuudhaaf adeemna. Hiriyoota koo nama lamaan qabaddee dhiyaadhee jira. As harka koo mirgaarra kan jirtu Eebbisee jedhamti. Eebbiseen kanaan dura Waaqjiraa Show irratti waa'ee dubbisuu irratti walii jiriin si affeeree dhuftee beektaa. Baga nagaan deebitee dhuftee. Asaa harka koo bitaarra immoo Leemmanee jedhamti. Leemmaneen yeroo jalqabaaf Waaqjiraa Show irratti argamte baga nagaan dhufteettillee yeroo kaan dhokattee ilaalaa turte har'aa kaameraa fuulduratti baateetta jechuudha. Baga nagaadhaan dhufte. Mee Eebbiseettiin deebi'a. Eebbo barumsa akkamii maal barataa jirtaa isa jedhu isuma duriitti turte miti? I hope hin jijjiirre. Aerospace engineering jedhama. Inni barachaa jiru. Akkasumatti hin jira. Waa'ee koronaa kana deebii qabdu moo isin? Ganaadha. Sabkeenyi. Okay, baay'ee bareeda. Leemmoo xinnoo ishee nutti meeshaa waa'ee kee Eebbisee yeroo darbe namaa ijoo wal barsiiseen ture. Eessatti dhalatte? Maal barattaa? Waa'ee tokko tokko nutti meeshaa xiqqoo? Tole, ani egaa kan hin dhaladhee guddadhee Gimbiittidha. Waggaa muraasaa Finfinnee jiraadheera. So kan hin barachaa jiru immoo seera hin baradha. Okay, seera barataa jirta jechuudha. Baay'ee gaarii. Kanaafi xinnoo ishee warra samiirraa asii gadi ilaalanii fi warra addanaa immoo seera eegsisan lamaan isaanii qabannee dhiyaannee jirra. Baga gammaddanii isiniin jechuun barbaada. Baga gammaddanii maal jechuu barbaada yoo jettanii fi yeroo jalqabaa seenaa Ameerikaa keessatti vaayis pirezidaantii dubartii yeroo jalqabaadhaaf Ameerikaan qabaatte. Waggaa afur dura dubartiin Hillary Clinton pirezidaantiin taatee raanii goonaan dubartootuma Ameerikaatu dhiite. Dhiirris dhiiteera ta'a. Anyways, amma garuu Kamalaa Haaris vaayis pirezidaantii taate. Maaltu sitti dhagahame bosona irratti? Viidiyoo tokko gartaniitti yoo ta'e amma ammaatti waggaa 200 wayii keessatti namoota vaayis pirezidaantii ta'anii biyya kana tajaajilan gaafa agarsiisanii hundumti isaanii dhiira, hundumti isaanii immoo adiidha. Isheen garuu durba yeroo jalqabaaf iddoo kana dhufteedha. Kana baay'ee namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Akkasumas immoo durba ifama dubartii gurraattiidha. Dubartii Indiyaarraa maatiin ishee, haadha ishee nama Indiyaa, abbaan ishee nama Jamaayikaa. Kanaaf wanta baay'ee fiddee nama dhufteedha. Kanaaf baay'ee namatti tola. Yaa waggaa 200 dhiisi egaa erguma mirga filachuu dubartoonni argatanii biyya Ameerikaa keessatti waggaa 100 akkasumatti sitoo maaltu sitti dhagahame? Anis baay'ee na gammachiise. Baay'ee namoota dubartoota baay'ee rippirizantii akka isheen gootu natti dhagahamu. Because biyya isheen dhufte irraa gurraattii ta'uu ishee, dubartii ta'uu ishee dubartoonni waan baay'ee hojjechuu akka isaan danda'an natti mul'iseera. Yaa sila Eebbiseen kan isheen haasa'aa turte kan nama dhibuutu dubartiin adiin vaayis pirezidaantiin ta'initi isheen taate inni nuti seena qabeessachaa turte miti. Amma yeroo gaafa dubartiin adii gaafa dhuftu. Isa yeroo kaan dubartii gurraattii jalqabaa jedhanii amma dubartii adii jalqabaa jedhu. Yeroo jalqabaa jechuudha. Yaa wanta akkasiin jiru. Dhugaasaa dubbachuuf biyya Ameerikaa akka biyyoota warra biraajiin wal bira yeroo qabanii xinnoo gara boodaa waan jiru fakkaata. Jarmanii, Noorweey, even biyyoota Afrikaa tokko tokko iyyuu dubartii pirezidaantiidhaaf godhatan akka Ellen Johnson Sirleafaa Liberiyaadha. So mee kan maajinii wal qabsiifneetu waa'ee mirga dubartootaa kana yeroo haasa'anii namoonni gaaffii garaagaraa qabu keessuma hawaasa keenya keessatti feminizimii kan jedhu kun hafuura hamaa wayii namni itti fakkaatu tus jira. Nama hafuura feminizimii dhiyeeffatu dhageen ture. Feminizimii jechuun maal jechuudha? Maal dhanni Leemma? Tole egaa feminizimii jechuun walqixxummaa dubartootaaf dhiira gidduu jiru yookiin immoo dubartiin tokko dubartii ta'uu isheedha yookiin dhiirri tokko dhiira ta'uu isaadha walqixxummaa isaan gidduu jiru jechuma ittiin agarsiisu yookiin potenshaaliidhaan waan gochaan walqixxummaa isaanii kan mul'isu natti fakkaata. Okay, meeti wanti dabaltu qabdaa? Maal jechuudha yeroo feminizimii amma yeroo namni tokko tokko yeroo feminizimii dhaga'u shookii isa gochuu danda'a. Dhiirris durbis kaalcharii keenya aadaa keenya keessatti maahinni jedhanii jechuudha. Sirkilii waldaa kiristiyaanaa keessatti akkuma silasitti mee namni ifatus ture. Maal jechuudha? Egaa akkuma Leemmoon jettee feminizimii gaafa jennu dubartoonni fi dhiironni mirga wal qixxee qabu isa jedhu irratti
haasa'uudhamni mirga walqixxee qabu waaqayyo walqixxee magodhee isaan uume gaafa uumamanii tokko caalchisee yookiin warra dhiiraa ol kaasee warra durbaa gabbuusee yookiin warra durbaa ol kaasee warra dhiiraa gadi buusee tun ta'in waluma qixxee godhee isaan uume isa jedhu irratti jechuudha. Hawaasa keenya keessatti immoo kun yeroo baay'ee mul'atu akkuma biyya lafaatti gaafa ilaallu olaantummaan dhiirotaatu mul'ata. Kanaafiyyuu dubartoonnis akka isaan qixxee ta'an agarsiisuudhaaf yookiin immoo akka kun jiraatuu fi wanta falmudha jechuudha. Akka fakkeenyaaf mirga namummaadhaaf falminu human rights jennee akka barreeffannee qabnu isaafis akkuma falminu akkasuma feminizimiin immoo mirga dubartootaaf falmu akka isaan walqixa ta'anis immoo agarsiisuuf gara dhugaa akka inni ta'u fidu jechuudha. Okay. Baay'ee bareeda. Garuu isa eebboon kaafatamaa irratti lakkii dubartiif dhiirri walqixan uumamne dhiiratu caala namni macaafa qulqulluu keessa yoo siin jedhan maal jettaati eebbo Leemmoo? Durbatu dhiiratu caala? Jechuun gargaartuu godhee uume jedhamti. Waaqayyo gargaaraadha kan jedhus jedhamni reewwan. Dubartiin tokko gatii gargaartuu taatee uumamteef dhiiraa gadiidha jedheen amanuun waaqayyo nama gaafa uume akka fakkeenya isaaf akka bifa isaatti uume malee dhiira duwwaaf illee akka fakkeenya isaaf akka bifa isaatti hin uumne. Namni bifa waaqayyoof fakkeenya waaqayyoodhaan uumame immoo garaagarummaan waliin caalu garaagarummaan isaan gidduu jiraachuu danda'a. Of course jira garuu kanaaf durbii dhiiraa gadiidha jedheen amanu. Yaa waa'ee feminizimii yeroo yaannu yookiin yeroo haasofnu maaltu jira misunderstandingiin yookiin immoo utuu haasofnu afaan oromoodhaan maal jechuu dandeenya feminizimii maal jechuu dandeenya? I don't think jechi mataa isaa dandeenya jechumti tokko isa kan ibsu waan jiru natti hin fakkaatu amma walqixxummaa saalaa yoo ta'e gender equality taa'amni. Kanaaf specifically jechumti tokko kan isa ibsu warraaqsa mirga dubartoota. Maal jennu? Warraaqsa mirga dubartoota. Okay, yeah. That's maybe. Akka dhiyaatti. Xiqqootti dhiyaata. Maal faatu jira misunderstandingiin waa'ee feminizimii namoonni kan isaan hin hubanne yookiin immoo akka malee kan isaan hubatan maal faatu jira hawaasa keenya keessa yookiin immoo hiriyootuma ijoollee dhiiraa qabaachuu dandeessu waa'ee feminizimii yeroo ka'u namoonni isaanitti hin tolle jiraachuu dhiisuu danda'a jechuudha. Hubachuu dhabuurra kan ka'e. Maaltu jira? What are some misunderstandings yookiin immoo hubannoo akka malee kan jiru? Akka dubartoonni amma immoo dhufanii akka isaanii olaantummaa dubartootaa fi wanta nuun haasofnu namoonni itti fakkaatan jiru. Akka waan amma immoo warra dhiiraa olaantummaa dubartootaaf yookaan amma immoo warri dhiiraa maa cuucaman wanta jennu wayii namoonni itti fakkaatu jennu dabaree keenya wanta jennu namoonni itti fakkaatan jiru. Kun sirrii miti walqixxummaadhaaf malee eenyuyyuu akka caaluuf miti eenyuyyuu akka ol ka'ee eenyuyyuu akka gabbuuftuu hin ta'in walqixxummaadhaaf. Gaa'illis immoo adiigamu jennamni gaa'ila wanta bareedaa waaqayyo uumedha dhiira tokkoof durba tokko gidduutti akka ta'uu fi kanaaf wanti nuyi asitti jennu gaa'ila keessatti dubartiin kamiyyuu acuucamuun ishee irra hin jiru isa jedhudha malee wanta bareedaa waaqayyo kana uume irratti ka'aa saasaas jedhamni yeroo baay'ee wanti naga'u kanadha wanti jira. Leemmoo wanti dabaltu qabdaa? Yaada dogoggoraa jedhee kan yaada tokko immoo feminizimii yookiin mirga dubartootaa irratti namoonni anna feministiidha yookiin mirga dubartootaa na ilaallata jedhanii warri yaadanii I don't think dubartoota duwwaa ta'uun irra jiru. Akka kanatti warri fudhatanii jiru. Ani mataan koo feministii ta'uu nan danda'a jechuudha. Eeyyee amma fakkeenyaaf. Jechuun mirgi durbaa dhuguma sirriidha kabajamuu qaba namni nama ta'e dhalachuu isaatiini. Mirga qutuu qaba jennee namni yaadan hundumtu dhiirotas ta'uu danda'u dubartootas ta'uu danda'u. Lammaffaan akkuma sila eebboon jettee yeroo baay'ee waa'ee feministii yookiin gaafa waa'ee kan haasofnu kan yaadamu warra olaantummaatti amananii warra gaa'ila hin barbaanne yaada mataa isaaniitiin buluu warra barbaadan jedhamni gad of qabuu warra hin barbaanne jedhamee yaadama. Egaa kaalcharii nuti keessaa dhufnes fakkii biyya kana warri feministiin jiran akka kanatti yaaduu warri danda'an jiru jedheen hin arginas ta'a jirus naannoo keenya garuu nuti akka aadaa keessaa dhufne amantii keessaa dhufne kaalcharii keessatti guddanne gaafa ilaallu yaada kana qabaachuun keenya dhuguma warra ofiin bulan warra namaaf gadachuun barbaanne yookiin nama dhaggeeffachuun barbaannetu hin ta'ini waan waaqayyo uumetti sirriidhannee ma fudhannee garuu dubartiin tokko murtoo mataasheetii murteeffachuu yaada mataasheetii ibsachuu. Akkuma namaatti namuma guutuu taate sirriitti yaada ishee ibsachuu mirga qabdudha jedhee yaada dogoggora kanarratti. Akka kana yoo tufufte looyerii macimtuutu hin kennamu. Mee tufuneeti ilaallaati waa'ee olaantummaa dubartii waa'ee olaantummaa dhiiraa jenneerra jechuudha. Ishee tokko tokko warra dhiiraatu olaantummaa isaanii deebisanii fiduu barbaadu maa inni warra dubartootaatu olaantummaa
dhiirri olaantummaa qabaataa ture ammoo darabee isaaniifuu barbaadu kan jedhu namni garuu akkasitti yaadu kaalcharri keenya keessatti dhiirri iddoo dhumasaa jira dubartiinis iddoo ishee jirti jedhu jechuudha garuu akka hubadhutti patriarkaal soosaayitii yookiin immoo hawaasa olaantummaa dhiiraa leellisu wayinatti fakkaata hawaasni keenya miti duwwee agiroon taat olaantummaa dhiiraas agarramne olaantummaa dhiiraas argaa guddanne olaantummaa dhiiraa keessas jiraachaa jirra yeroo baay'ees naannoo keenyatti wanti agarru olaantummaa dhiiraa dhabni mana keessaas haa ta'u warruma dhiiraatu murtoo murteessaa iddoo politikaa yoodhannees waldaa keessa yoodhannees iddoo gaggeessummaa yoodhannees iddoo baay'eetti dhiirotuma garra malee durba meeqa keessaa yoo tokko akka carraa argannedha iddoo barumsaas gaafa dhannu yeroo baay'ee dhiirotumatu jira carraan barumsaas yeroo baay'ee kan qaqqabu dhiirotumadha yeroo baay'ee haadholii ta'anii akkasaan mana keessa ta'aniif akkasaan jiranii hojii mana keessaa akka hojjetan akka ijoollee guddisanitti malee gaafa akka biyya keenyaatti ilaallu sabni keenya inni bal'aani dubartoonni iddoo sana jiru malee iddoo gaggeessummaa iddoo murtoon itti murteeffamu keessa yeroo baay'ee dubartoota nagarru kanaaf kuni olaantummaan dhiiraa akka jiru sirriitti agarsiisa jedhee yaada. Waanti dabaltu qabdaa? Amma fakkeenyaaf olaantummaan dhiiraa akkuma eebboon jettee baay'ee soosaayitii keenya keessatti waama beekamaadha jechuun waama argaa guddanne waama argaa jirrudha. Garuu amma fakkeenyaaf dubartoonni olaantummaan isaanii akka jechuun gaafa waa'ee feministii haasofnu amma motoraa keenya nuti immoo isaan olaantummaan keenya ol ka'ee warri dhiiraa immoo isa kanaan dura ta'eef immoo amma isaaniif akka itti gaafatamaniif utuu hin ta'in adda adduma taane fakkeenyaaf olaantummaan dhiiraaf olaantummaa durbaa caalaa iyyuu utuu hin ta'in mirguma walqixxee qabaachuu isaanii murtoo murteessuu irratti waan akkas gaggeessoos ta'uu danda'a mana keessaa ta'uu danda'a bakkeettis ta'uu danda'a walqixxummaa amma isaanii mul'isuudhaaf malee olaantummaas nama tokko kabachiisu yookiin olaantummaa nama tokko isa duraan darbe deebisu. Yookiin itti gaafatamummaa isaanitti kennuuf natti hin fakkaatu. Yaa baay'ee gaarii amma namoonni keenya yeroo dubartoota haammatan warri dhiiraa jechuudha. As dhuftee this is America naan jettee. This is America jettee yookiin immoo biyya Western World kana jechuudha. Awurooppaas haa ta'u, Jarmaniittis haa ta'u, Norweetti, Kanada, Awustiraaliyaa kaasuu dandeenya, Ameerikaattis. Mirga ijoolleetii mirga sareetii ittaansee mirga dubartiitii isa booda mirgi dhiiraa iyyuu hin jiru kan jedhan jiru jechuudha waa'een mirgi dubartootaa kun maalidha mirga dubartootaa women rights fi feminism walqixxaachuu isaan beeku garuu hojiima tokko hojjetu dhee yaada maalidha kaayyoonsa what is the goal maal achiifii gochuu barbaada feminism movementiin. Egaa jalqaba irratti dhiiras durbas yoo taane hundumti keenya iyyuu namoota dhabni namoota bifa waaqayyoon uumamnedha akka fakkaattii waaqayyootti uumamnedha kanaaf namummaan keenya akka namaatti wanta ol fakkeessutu caala akka dhiiraaf durbaatti wanta adda adda nu baasurra kanaaf namummaa guutuu qabna hundumti keenya iyyuu gooliin feeminizimii yookiin immoo kaayyoon feeminizimii dhuma irratti kan argachuun barbaadu jedhee kan amanu walqixxummaa sanadha. Hundumti keenya iyyuu nama guutuu ta'uu keenyaan kan ka'e akka nama guutuutti ilaalamuuf jiraachuu qabna isa jedhudha. Akkasumas immoo dubartoonni kamiyyuu murtoo mataa isaanii murteeffachuu danda'u. Wanta barbaadan filachuu danda'u jireenya akkamii akka jiraachuu barbaadan filachuu danda'u. Dubartii ta'uun haadha ta'uu duwwaa miti yookiin dubartii ta'uun haadha manaa ta'uu duwwaa miti. Dubartii ta'uu keessa wanta baay'eetu jira. Kanaafuu wantoota tokko lamaan duwwaa qabamee taa'u utuu hin ta'in dubartiin kamiyyuu akka barbaadde waan ta'uu barbaadde hundumaa akka yaada waaqayyoo ishee keessa kaa'etti gochuu akka isheen dandeessu firiidamii sana yookiin immoo bilisummaa sana akka isheen argattu akka isaan qixxummaan jiraatan. Yaadi isaa kanuma jechuudha. Mee namoota amma sitti hin deebi'a akka carraa ta'e waa'ee wangeelaatti sitti deebi'uuf jechaan jira. Namoonni feminizimii yeroo dhaga'an akkuma sila sitti mee kana waaqayyoon mormaa yookiin immoo caasaa hawaasni ijaarratee ka'atee lafa qabu kana diiguu barbaada. Kanaaf kun immoo wanta waaqayyootti gammadu miti jedhanii yaadanii maal jettaanati? Egaa isaa waaqayyoo hacuucamuu nama tokkotti garaan waaqayyoon gammadadhee yaaduwan jechuun waaqayyoo akkuma sila jennerra deddeebinee bifa isaa fakkeenya isaan gaafa nuume. Namni tokko isa tokko mo'ee yaadinni tokko duwwaa dhagaame inni tokko immoo dhaggeeffattuu ta'ee inni tokko murteessaa inni tokko immoo murtoo murtaa'u sana keessa akka jiraatu
fedha waaqayyoon itti fakkaatu utuu akkas ta'e immoo saala lamaaniif waaqayyoo maaf sammuu laata re sammuu kan nama taanee kan nu uumamne nuti sammuu kiristoosiin qabna jedhamti re wangeelis akka sammuu keenyaan yaanne murtoo mataa keenyaan murteeffannuuf waaqayyoo sammuu nu kenne nu uume utuu akkas hin taane ta'e yookiin dhiiraaf yookiin durbaaf duwwaa sammuu kenna sababa ta'eefi waaqayyoo walaantummaa isa tokkootti yookiin gadaantummaa isa tokkootti garaan isaan gammadee yaadu. Isaatti wanta dabaltu qabdaa waa'ee feminizimiin aadaa keenya ajjiin hin deemu amantii keenya ajjiin hin deemu namni jedhu irratti. Yoo tajaajila kiristoos biyya lafaa irratti qabaachaa ture yoo laalle baranni keessa dhufe keessatti dubartoonni hin baratan turanii dubartoonni hin dubbatan turanii mana murtiitti illee dhiyaatanii dhugaa ba'umsa kennuu hin danda'amne dhugaa ba'umsi dubartiif dhugaa ba'umsi dhiiraa ol qixanii ilaalamu ture jechuun. Bara amma nu keessa jiraannu keessayyuu bara baay'ee hamaa ture dubartootaaf bara kiristoos irra dhufe keessatti tajaajila inni gochaa ture garuu gaafa ilaallu iddoo kamittiyyuu gaafa inni warra dhiiraa ol kaasee warra durbaa gadi buusu garuu agarru gaafa seerri isaanii warra durbaatti naasa'amu jedhu inni dubartii ishee samaariyaa sanattiyyuu sa'aatii meqandoom konverseeshinii dheeraa kan inni godhayyuu ishee jiran jedhamas mini kanaafuu sanafaa gochaa ture gaafa namni. Warra kaaniin achi dhiibu warra lamxiifaa gaafa inni namni achi dhiibamanii ba'anii inni immoo dhaqee hammachaa ture inni gaafa du'aa ka'us immoo yeroo matti dhuga ba'umsi dubartootaatti nama namne keessatti iyyuu gaafa kiristoos du'aa ka'e kan jalqaba isaa arganii dubartoota sana ture inni kan dhaqee waa'ee sana dubbate kanaaf gaafa tajaajilaaf jireenya yesuus biyya lafaa kana keessatti deddeebisaa ture gaafa agarru. Dhiiraaf durbadheetu inni gargar baasu nagaru lamaama isaaniiyyuu ol qixxeetu inni itti dubbatu tu inni barsiisu agarra tu inni fayyisu agarra kanaafiyyuu kun akka inni ol qixxummaa dhiiraaf durbaa gaafa jenne gaafa haasofnu hundoo wanta wangeellii deeggaru akka inni ta'e hundoo wanta wangeellii itti cimseeyyuu itti nutti himu akka inni ta'e. Natti mul'atanaa. Baay'ee bareedaadha gooftaa yesuusii gara keenya ture sababii ta'eefi yoo barbaaddan gara keenya ta'aadha miti. Waan tokko tan deebi'a haasaa keenya gara walakkaatti fidaa jirra. Mee sila eebba waa tokko kaaftee turte dubartiin heerumuu ijoollee godhachuu maal maal duwwaa miti jireenya hin biraas qabdisee jechuudha. Milkaa'ini dubartootaa kan itti safaramu barumsa kee barattee yeroodhaan heerumte jechuudha sanadha jechuudha. Sanaa alaa yoo gootate yookiin immoo yeroo itti heeruma keetii gara booddeetti harkifte yoo ta'e hawaasni keenya what are you doing siin jedha jechuudha. Maalitti jirta akka jechuudha jechuudha. Isa sanarratti maal jettaati? Egaa dubartiin akkuma jettee aadaa keenya keessatti namoonni keenya baaksii xinnoo keessa waan jechuun taayim fireemii wayii waan qopheessan fakkaata namni tokko barumsa isaa baratee eebbifamtee hojii qabda taanaan baqa akkati yeroo kee westii gochaa jirtu yookiin yeroo kee gubbaa jirtu mana hojii qabu qabaattee dheeyyee ta'uu danda'a sirriidha akkasitti yaadama. Gaa'illee waan bareedaadha mana qabaata jechuun laayifii keessaa paartii tokkookiin. Paartii isa baay'ee gaariidha jedheen yaadaan namni tokko reediidha jedhee yaadeennaan garuu namni tokko dhuguma kan inni gaa'elaaf reedii ta'u garuu gatii barateef gatii eebbifameef duwwaadha jechuun baratee namni tokko eebbifame hojii gaarii qabaateennaan baqa namni sun dhuguma gaa'elaaf reediidha isa jedhu I don't think saksasiin dubartootaa biyoolojikaalii gaa isa. Mucaa godhachuu danda'amu at this point kana booddee ijoollee godhachuu hin danda'amu isa jedhurraa kaanii haasofna yoo ta'e faaktii jiru ta'uu danda'a garuu I don't think dubartiin tokko yeroo taayim fireemiin qophaa'e sana keessatti hin gootu taanaan dheerumtee ijoollee hin godhattu taanaan saksasfuulii miti jedhee yaadu lammaffaas immoo fedhii namaa adda addaa namni hundumtuu dheerumee ijoollee godhachuu barbaada I don't know. Namni hundumtuu immoo saksasiisaa isaaniis immoo madaala akkuma namaatti adda addaanatti fakkaata namni utuu hin baratiin heerumee ijoollee godhatee jireenya magaalaa jiraatu immoo jira namni baratees immoo akkuma kanatti ofii isaaniis tuman heerumni ijoolleen godhatiinis jiraatanis jiru garuu jireenya keessaa paartii baay'ee gaarii baay'ee nama gammachiisu garaan waaqayyootti gammadu yaada garuu isa duwwaadhas jireenya jedhees immoo yaadu. Yaa baay'ee gaarii waanti dabaltu qabdaayyoo eebba sanarratti. Namni akka kaayyoo isaatti haa jiraatu wanti guddaan feminizimii keessatti namni wanta barbaade gochuu danda'u isaati murtoo mataa isaati murteeffachuu danda'u isaati kanaafuu dubartiin yookiin durbi tokko heerumee ijoollee godhadha kan hin barbaadu ijoollee
godhadhee guddifachuudhaan murtoo ishee kun baay'ee na gammachiisa. Isheen kaan immoo baradhee maal jedhee kana godheen sana godheen jettee itti deebi'a yoo jettes immoo kunis murtoo isheeti. Kanaafuu akka murtoo akka kaayyoo akka akeeka namaatti hundumtuu murtoo mataa isaatiin murteeffatee jiraachuu danda'a. Gara aadaa keenyatti deebinee ilaallame. Aadaa saba keenyaa yeroo deebinee ilaallu wantoonni tarii aadaa keenya keessaatiif feminizimiin yookiin immoo waa'ee mirgi dubartootaa kun geeddaruun irra jiru yookiin immoo ilaa kuntuu sirrate wanti jedhamu wantoonni isin ilaaltanii si'a baay'ee isin quuqu maal faatu jira? Abbaan barbaaddan kan irratti dubbachuu dandeessu. Jalqabuu dandeessaa abbaan barbaadde aadaa keenya keessatti waldaa kiristiyaanaa keessa yeroo dhufnoo maaltu jira? Poolitikaa keenya keessa yeroo dhufnoo maaltu jira? Isa kanarratti baan tokko eegaluu dandeessu sirraa eegallu. Tole egaa aadaa keenya keessatti kan inni akka dogoggoraadha yookiin immoo tuu sirrateetu fooyyee jedhee kan yaadon persoonaalii fakkeenyaaf waa'ee mana keessaa fudhannee ilaaluu dandeenya. Kuni kan dhiiraati, kun kan durbaati jedhanii isa qoodanii jechuudha. Yoo fakkeenya hojii maachuukooti. Fakkeenyaaf gara waldaa kiristaanaatti yookiin immoo garuma naannoo koominitii keessa gaafa dhufnu immoo sagaleen durbaa akka baay'ee barbaachisaa ta'e amana fakkeenyaaf iddoo tokkotti amma fakkeenyaaf gaggeessummootaaf akka gaggeessaniif namoota filataman fakkeenyaaf nama 10 yoo filatame. Nama lama durba gaafa godhanii baay'ee sappiraayizii taanaan gammanna. Baqa iddoon kun dubartootaaf iddoo kennaa jiru carraa kennaa jiru jennee yaanna. Garuu akkuma biyya lafaatti gaafa ilaallu dubartoonni persantii meeqa? Persantii 51 bini warri dhiiraa persantii 49 jechuudha. Akkasii maal hin jiru jechuudha. Akka beekumsa gootiitti akkasitti beeka. Kanaafiyyuu namoota akka jechuun 50 yuutuu taanee walqixxeedha jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo tokkotti nama 10 filama taanaan namoonni 5 durba ta'uu yookiin dubartoota ta'uu qabu. Garuu amma namumti 2 gaafa filamu baqa jijjiirama argaa jirra yookiin iddoon kun dubartootaaf iddoo gaarii warra qabanidha jennee yaanna. Kanaaf gaggeessu carraa dubartootaaf laachuutti waamanne. Carraa kennuuf iyyuu miti mirguma isaanii. Mirguma isaanii kabajuudhaaf yookiin immoo akka isaan yaada isaanii hin danda'u potenshaalii ma dubartoota keessa jiru. Jechuun amma fakkeenyaaf iddoo tokko kan waan tokko gaggeessinu akkoo sammuudhaan jedhamani. Barumsa qabnuun, ekspiriyaansii qabnuun gaggeessina malee dhuguma achirratti haalli keenya achirratti waan baay'ee faayidaa qabu natti hin fakkaatu. Durba taatee dhiira taatee achirratti dhiirummaa yookiin dubartummaadhaan mitiddichi wantichi kan hojjetamu sababa ta'eefi. Potenshaalii dubartoota keessa jiru ijoollee guddisuu mana keessa haadha manaa duwwaa ta'anii taa'urra namummaa isaaniitu kabajnee fi potenshaalii isaan keessa jirutu baasuu dandeenye baay'ee natti tola. Very good. Tuqaa bareedaa. Itti dabalame. Egaa kiristoos mataa waldaati. Kanaafuu waldaa jechuun hunduma keenyadha. Kanaaf waldaa keessaati yoo persantiin 51 dubartoota jennee yookiin persantiin 50 dubartoota jennee. Persantiin 50 kun iddoon kennamaaf hin jiru taanaan ba'anii lallabaa hin jiran taanaan ba'anii ergaa dubbachaa hin jiran taanaan tajaajila waaqayyoo keessa isaanii kaa'e kennaa waaqayyoo keessa isaanii kaa'e baasanii gochaa hin jiran taanaan kan miidhamaa jiru waldaa kiristiyaanaadha. Kan itti hirrachaa jiru waldaa kiristiyaanaadha. Kan bal'achaa hin jirre mootummaa waaqayyoodha. Kanaafuu waldaa keessatti waltumsuun akkuma iddooma dhiirotaaf kenninu dubartootaafis kennuun. Wanta keessa isaanii gooftaan kaa'ee isaan uume san akka isaan baasanii godhan gochuun barbaachisaadha. Yoo gara gaggeessummaattis akka dhufne waldaa keessaa sila waa'ee qees bakuree haasa'aa turreerra. Itoophiyaa keessatti nuun anaaf immoo nama agarreetti yoo nama gara dhaabbatee booda namni kaa'an jiru garuu yaa go'ee jira. Egaa amma kan agarre kan waldaa makaanisus keessatti akka qeesitti dubartiin jirtu qees bakuree duwwaadha kan ammaatti agarrina. Waldaamti makaanisus iyyuu waggaa 50 ta'eera isa caalaa ta'eera. Waggaa amma kana keessatti dubartoonni baay'een hin kaane jechuudha. Kanaafuu waldaa kanatti baay'ee itti hirratee jira jechuudha. Maaliifii qaama kiristoos keessaa isa tokko gadi qabnee jirra jechuudha. Kanaaf mootummaa waaqayyoo bal'isuu irrattis kun immoo miidhaa nurratti fidaa jechuudha akka waldaatti. Akka sabaattis immoo ijoolleen kennaa waaqayyooti isa durbaafis. Ishee durbaafis isa dhiiraafis kenname. Kanaafuu wajjin guddisuu yookiin ishee durbaa duwwaatu guddisedhanii inni dhiisanii pireezarii akka isaan mana keessatti turan mana keessa akka isaan ta'an kan itti baay'ee uumu dubartoota irratti ijoollee guddisuu namni tokko. Kanaaf isa wal gargaaranii gochuun
ol dukatum su se jero ka dubartoni si namumma gutu sani dan jiracho ka san danda anif jarra umun perwasa ya waldama kan Jesus kesatte I think royal ka baba kuma tejete luba doctor I think luba doctor bakure natfakata lumni royal ka bada fi lumati mudamani isan boda garu luboni ba yenin jiru garu akachuni luboto waldama kan Jesus ka du percenti shani yu du berto ta tabu Jesus ndo kabiyo le sate la le muras ma dachula waato ko le tuku jal kabde turte isani le mo gafa dame yero na mo yero du berto ta charage ge suma ken na dan fakenya walda oro mo biya la jran ket idot du bertini pastor walda ta injuru nta jajilu yokini mo garu at least the head pastor tani injrani garu waldani oromo biya la juro bi europa jira dera dinas kuda do gara gara deme jira der gerasi nambe be kasi dubartoni pastorin tani elaga kaswan jero tujira isan dirqa ma baye qabu naman argannu jedama what do you say about that ega dirqa ma baye qabu gafe nisu ma waye mana ke satide be nemni mas sanaz jire nge jolle gudia jolle gudi su atum main purpose insani dubartot jalqamu mar yaada kenya main purpose chun baqa dubartin ta ko main purpose in she sadu wada jenne yaadu to disne garinatti fakkata jolle gudisu jolle goda turra eye purpose to ko da baye purpose bareda e bawaqeyoti garu isadu wada jenne yan natana namas achibani dubacho kin achibani gaggesu hindanda ani ga culture ni si foya idi tsirachanu madema ni ya hala jiranu ti yero jiranu undaye chud fakenya duri abba mana bakke ma ojete brief de dufa financially goda haati mana mo mana te se jolle gudisti akas ture ta arrangementi ni rosana ture amma barakane ke sajira chajiru kane ke se rosana kanin nakaste edu bartoni ba ani mirga barachu sababan qamne fi bekum san qaban ta gatin baranne fi bekum san amale do san tigagge so mo ndanda an amma ro rajiru ratti garu du bartoni ba ani barachu fcharra qabu baratu tanani mo bekum saqabu bekum sanani mo gagge sudan dawo jechudu kanafiyo yero arrangementi amma ke satti saduridan tu qabamne entenyu te gari natti fakkata fakkenya fa amedu bartin to ko bate him baratti tanan abba manas mana supporti gochu danda waldeggeru tanan achi bate shenis dubachu dande si jechudu muca wari dalatanis wari mana ke sas utu him midami laman saul fana demse sunin danda ma jeden yada ya kuni gawanta why guy la you as of ne undimti ke you guy la kesan jiru ba yem benu garu why family da kanu nas of ne me ga fi garadu mate ibn fidu to kon kasame why feminism why sa kana bota ha do ta kenya do watun ta ne dar gaggotum tiyu itina manan obviously ba ye sa chukot riyotum tinun qabnu like riyotum tike sawre kana ke batan akase de dar gure ma la sawo jo lengun jechu dende wechu kot e sarva wana kase kamti moge deru ndanda ma me kana olar ka fodati na debisa ega wanta baye sirat hasa amede jede ya rubi yekin ke sette kuni wine feminism tu yo street ga difagenya nratte hasofne tu oli bachi zu dandenye lamni baye no wachu ndanda jede ne yada wachu ndanda ala da sejeru ne yada lamfani mo ega gafa mirga falmetani mirgana mo mafis gafa falmetan amma oromon mirga sa falmetcharam ne rokat ya wine duberti boda amanjiru kan oromo ke sa by the way politika bilisomne tu dimma duberti wagashan tamman to kogin ya tama boda maybe yo bilisomne wagashan tamogin ya tama boda tidebi ne ya dakase ya ya gatu gar mirga gafa falmenno anti ne chber badale gafa mirga falmenno namonu warinu falmenu mirga kenyanu kenna warinu tinjennu yerondu mayu namo tagamedo intaan mini sirri arka fu da charro anta igamedo intaan kanafiyu dynamicin suri ka asit cases injira ta gafa irisin kukku kama da miti inkukuma injira ta baka kukuma mun su injira ta garu sanarra da barre akamtin duga kana kesa jurru mo ilalle hubachu dandenya sajadu retti tuntirin nirmale maybe hubanno dabu ta jene yada sodasta jene yada mal nutti fidanne jeda musjira yo mirgidirba kabejeme irrisdurbisol qitatani mal nutti fidanne jedu sodanis jira ide yada kana tusritu hubanne sodasa nas nurambisa
dhugaa kana keessa jirus immoo nagarra. Akkan feminizimii muuvimentii isaa joyinii godhuuf naamansiis yoonsiin jedhee maal jettee natti himtame? Gaaffiin jalqabas gaafadhu walqixxummaa dhiiraaf durbaatti namanta. Namanta taanaan feministiidha jechuudhaatti. Oh my god. Dogoggoro yeroo baay'ee jiru kan. Nana mana jechuun an danda'a sana duwwaadhaan magaa namanta taanaan joyinii godhiidha moo there is more. There is more. Garuu laga. Gaaffiitti sila gaafattee jechuudha fakkeenyaafi namoonni hiriyoonni keenya maafitti namanan yookiin namoonni naannoo keenyaa jiran baay'ee maaliif namanan jedhee gaafan yaadu. Nalbata akkaataa isaanitti feministii hubatantu dogoggoraa laata jedheen yaada feministii maa jechuun mirga dubartootaa ol kaasuu yookiin olaantummaa dubartootaatti kan waan kabachiisan miti immoo akkuma muuvimentiitti yoo laalle yookiin immoo akkuma jechichumti iyyuu jechuudha. Walumma waama tokko jedhamni waama wal caalee jiru akkaataa isaa ta'ee waanta wal caaluun ittiin jiraanne yoo wal caalee waama sana sirreessuu jechuudha. Kanaaf amma akka ati feministii taatu tun si jijjiiruu barbaade mirga dubartootaatti naman ta'a. Walqixxummaan dubartootaa sirriidhattee naman ta'a. Jechuun yaada adda addaa fakkeenyaaf namni durbiif dhiira adda addama yoo ta'an iyyuu jechuun are you open minded maal jedhama afaan Oromootti jechuudha. Yaada kan kee wajjin wal hin fakkaanne garuu yaada tokkootu dhaggeeffachuu dandeessa. Yaada sana dhaggeeffattee immoo yaadi kan koo kanuma koo jirriidha jettee tun ta'in yookiin immoo wal falmuudhaaf tun ta'in dhuguma dhaggeeffattee yookiin anaanna jijjiiruu yookiin jijjiira ofii kee of jijjiiruudhaaf sammuu kee sanaaf qophaa'e yoo ta'e. Joyinii gootaa jiru isa kanas. Mee ati si reebis manatti nama si dhaggeeffataa jiru tokko baay'ee durbis kan itti nama inni jiru for that matter. Namni tokko sababii durba taateef yookiin dubartii taateef namni tokko cal jettee dhuma feministii miti. Biyya kana keessas dubartoonni lallabuun qabanii nama dura dhaabbachuun qaban jedhanii kan amananii good chunk of them millions of them by the way. Biyya Ameerikaa keessa iyyuu adiin iyyuu jechuudha jiru. Dhiirris immoo jira. So dhimma kana na amansiisuudhaaf yookiin immoo dhimma kana namoota dhaggeeffataa jiran amansiisuudhaaf maal jettee itti himta dhumarratti waa'ee feminizimii kan akka namanuuf akkan joyinii godhuuf akkan isin gargaaruuf daboosaa kana jechuudha. Akka kiristaanummaa keenyaatti walqixxummaa waaqayyo uume sana ilaaluutu nurra jiramni. Fakkeenyaaf gaafa nama garba goonee qabannee jirru. Nama waaqayyo bifa isaan uume cunqursaa jirramni. Kanaafuu garbummaadhaan mormuutu nurra jira. Kallattii kamiiniyyuu. Akkuma kana wanta waaqayyo ol qixxeessee uume gaafa wangeelii lallabame durbatti lallabame dhiiratti dhiisuu yookiin immoo warra Giriikitti lallabame warra Ahuditti dhiisaa hin turremni hundumatti oluma qixxee lallabame. Waaqayyo fuulduratti hundumti keenyayyuu oluma qixxeedha. Maaliyyoo haa taanu maaliyyoo jechuudhamni. Kanaafuu akka kiristiyaana tokkootti hinda'uun. Olqixxummaa dubartootaaf falmuun wanta itti waamamnes jedheenii yaada. Ani itti waamameera jedheenii yaada karuma sanaan iyyuu. Maaliif wanta waaqayyo olqixxeessee uumedha waan ta'eefi gaafa wanta sanarra darbee deemu gaafa nargu mormuun narra jira sirrii miti jechuun narra jira deebisuus immoo narra jira. Kanaaf akka kiristaanotaattis itti waamamnee jirra. Akka namaattis immoo hundumti keenya nama guutuu nama olqixxee taanee uumamnee jirra yoo ta'e. Obboleettiin keenya yookiin obboleessa keenya kamillee cunqurfamee jiraachuun irra hin jiru. Yeroo cunqursaa kamiyyuu agarru yookiin gadaantummaa namarratti gahaa jiru kamiyyuu agarru nunis immoo akka irratti hojjennuu fi akkuma namummaa keenyaatti iyyuu nutti dhaga'ama. Kanaafuu hundoom kana kanaan gaafa ilaallu itti waamamne irra iyyuu jedheen yaada. Waanti dabaltu yoo qabaatte itti daballee ani gaaffii goofte. Akkuma gaa yaaduma waan itti dabalullee waan addaan qabu garuu. Feministummaaf kiristaanummaan akka wanta faallaa ta'anitti warri hubatanii jiraatanii wantichi waan wal faalleessu miti yookiin immoo olaantummaa durbaa kabachiisnee warra dhiiraa gadi buusu miti walqixxummaa ma kabachiisudha adda addummaa ma keenya keessa wanta adda adda nu baasu caalaa wanta walitti wal nu fakkeessu qabaanne walqixxummaa mana ol kabajumaan jaalalaan jiraachuu yaada akkasii akka qabnu hubachiisuun barbaada. Tole. Galatooma gaaffii koo fixeeranii hordoftoonni waaqjiraa show hiriyoota koo qaqqaxalee kana lamaan irraa dhaggeeffatanii waan baay'ee irraa bartanitti jedheen amanaa
Eebbo, thank you so much. Ulfaadhu, timirtii keessitti eebbisuu waaqayyoo. Ati waa'ee hawaa baratta kana wal sababii ta'eef salphaa miti. Atis immoo seera baraa jirta sababii ta'eef itti milkaa'i waaqayyoo si haa gargaarsu yaa eebbisu. Hordoftoota waaq jiraa shoo amma dhumaatti waan nu hordoftaniif waaqayyoo sin haa eebbisu. Eebboo fi Leemmanee sagantaa keenya irratti waan dhuftanii sagantaa koo waaq jiraa shoo irratti waan dhuftanii argamtanii fi baay'ee galatamaa isin hin jedhu. Atis waan affeertee akka yaada keenya ibsachuu dandeenyuuf nu gargaarteef baay'ee galatoomii fayyaate waaqayyoo si haa eebbisu. Ameen ameen na eebbisuu barbaadamu. Carraa waa'ee feminizimii dhufnee akka haasofnuuf. Yaada kan akka kaasuu dandeenyu fi carraa kana waan nuuf kenniteef guddaa goonis galateeffannaa milkaa'i. Carraa dhaggeeffachuu argachuu kootti baay'ee guddaan gammada. Waaqayyo guddaa sana eebbisu dhugaa isaa dubbachuu fi asumarraa kaanee immoo tokko irratti haasaa deemna dheena mana. Hordoftoota waaq jiraa shoo baay'ee fayyaa ta'a. Maqaa keessaniin eebbisee fi Leemmanee baay'een galateeffachuu barbaada. Sagantaa kana akkasittiin kan qindeessee miidheegsee dhiyeessaa jiru gibee piroodaakshiniidha. Gibeedhaan baay'ee fayyaa ta'ii caalii yaada isaa dugda dubba jira jechuudha. Fayyaa ta'ee jechuun barbaada. Sagantaa kan biraa keessumaa kan biraa naannoo walitti deebinutti nagaa waaqayyootiin naaf tura. Fayyaa ta'a.